Koojoo har'a isa akkana fataattee deemta qoy. Aboo har'a magaalaan deema jeeti huccuun tiyya hin bareeddu hin bareeddu mee huccuu akkana narra ilaali mee huccuu moodeelaan bitee dhufe bar saahiba kiyya. Koojoo huccuun tee ni bareeddi gudeelota tokko ofirraa ge. Ii gudeelota maali? Ayi boo gudeelota dhiisiiti warra finfinnee hunda isaaniitu funyaan irratti sooftii akkadhee deema sooftii funyaan irratti. Aboo koojoo sun ummanni fuula barandaa sun godhanii nagayaatti ati waa hundaafuu chawu chawu hayyee nagatti dawwali naa dawwali yeroo hunda. Boolee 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 boolee. Awoo kiyyaan budaan qummaa akka na laala kiyyaan mataa ispaaltiidhaa kun maalumaaf akka inni eegu inni awoo kiyyaa kana obsuu dadhabe awoo kiyyaa afaan bachoo maal akka inni irraa qoyi malaaxaa mataa malaaxaa gootee maaluma qoyi isin maaluma qoyi nuti isin irraa jiraachuu hin dandeenyu uummata adii molu awoo sheeka koottu itti gabbuu egaa. Awoo kiyyaa fokkota waan qabdu dafii baasi. Awoo kana dullacha dafii baasi waan qabdu dafii. Wallahi waan tokko hin qabu yoo rabbi sodaadhaa dhiisaa dhiisaa yoo rabbi sodaadhaa waan hin qabu yoo tokko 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 na dhiisaa yoo awoo wanta mataa koo dhiidoo dafii baasi waan qabdu ammaan tana dafii waan borsaa keessaa qabdu ammaan tana baasi as kenna dafi maal awoo kana dhamaa biika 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 tana malee awoo kana darsoo.